Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Isin kabajamtoonni jaallatamtoonni maatii Waaqayyo kan jaallattan Waaqayyos dachaan kan isin jaallatu Kiristoosin kiristaana Amaanu'eliin amantoota taatanii guyyaa 48tti mucummaa Sillaasee kan argattan akkam jirtan akkamiinis yoo nageessan. Ameen Waaqayyo gooftaan badii keenyaaf cubbuu keenya otoo nutti lakkaa'in bakka jirruu fi haala keessa jirrutti iddoo bannee jirru iddoo qulqullaa'aa kanatti nu waamee maqaa isaa akka galateeffannu kan nu taasise maqaan isaa bara amma baraatti kan galateeffameef olol kan jedhee nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti iddoo qulqullaa fi kabajamaa Tulluu Siinaa iddoo Museen taabota Waaqayyoo yookiin Tsillaatii itti fudhatee dhaabbannee walaloo gabaabduu mata dureen isaa yaa dhugaa dubbadhu jedhu kallattumaan gara walalootiin isin dabarsa. Yaa dhugaa dubbadhu maalumaaf callistaa hunduu si barbaada ati eessa jirtaa ijji warra keetii hunduu si ilaala somni si nukkaamsu ati agartuu qabda yeroon keen geenye moo maaliidhaaf callistaa Ansin jalaan diduu dhugaadhaaf jettanii warri dhaabbattanii hedduus jibbamtanii kan ari'atamtanii anoo hin jarjaru guyyaa koo eeggadhee nan dubbadhaa ani bool'an awwaallamee diiggadhee nan ka'a tabbinan daangessu tulluunis nan dhoksu yeroof narra deeman caammaa kaawwatanii booda nan waraana akka qoreexxanii iddoo koo dhuunfatee somni nan awwaalu Addunyaan boora'ee qilleensa sobaatiin somnis bakka bu'ee dhugaa of fakkeessee xiqqaa fi guddaanis summii waliif qoodee dhugaan akka jirus gonkumaan raaffatee soba duukaa buunee maaf dhugaa dhoksine hunduu wal goyoomsaa yaa dhugaa dubbadhu mee maaliif obsitaa silaa hundaa caalta bosonas yoo seente atoo hin calliftu inuma iyyita akka allaattiidhaa barristeetis dhuftee soba qaanessita. Akka allaattiidhaa barristeetis dhuftee soba qaanessita. Gamoo bebbeekamoo jalas yoo si dhoksan diigdetu awwaatta ati utubaa qabda. Daaraadhuma addaateef hin bu'u innoo bakka daakuu. Kanaaf maa duukaa fiinaa somnis nutti fakkaatee dhaabbatee bakka dhugaa. Yeroof daangeffamee hin naqa barbaadu saqa yogguu dhabe gootaraan sobaadhaa guyyaa inni dhoowe teessumni dilbiidhaa gaafa bakkaa ka'e inni dugdaan cabees gaafa wal'aanname somni teessoo qabees gaafa iddoo gadhiise nageenyi boora'ees gaafa tasgabbaa'e utubaan sobaadhaa gaafa barbadaa'e uumamni beekee uumaasaaf yoo bule xiqqaan safeeffatee guddaaf yoo abboome guddaanis deebi'ee uumaasaaf yoo bule. Ajajasaa eegee isaaf abboomamee gaafsan somnis ni qaana'a bakkaa barbadaa inni ajjeesaa jirus ajjeechaasaa dhiisee hattuu kan jedhame sanarraa deebi'ee dhiiga kan lolaasus gaafa abboomii eegee murtiin sobaan kennan gaaf dhugaan hiikame inaaffaa badiidhaa gaarummaan yoo moo'e tulluu jibbiinsadhaa jaalalli yoo golge fuffaca'uu nafee tokkummaan yoo dhufe gaafsan dhugaan somni dhoksee as ba'eetu ifee innoo kan mul'atu dhugaa somni dhoksee as ba'eetu ifee innoo kan mul'atu yeroodhaaf fakkaattee addunyaan goyyoomsin xiqqaaf guddaa fuutee waliin wallaachisin sibiilli sibiila yeroof yoo danda'e maqaan jijjiirratu dhugaan maaf dhabame dhugaan eessa jira jechuudhaan gumguma hunduu wal ilaalaa anoo deebii dhabee gaafis natti ta'e dhugaa dhabame moo nutuu dhugaa dhoksee jechuudhaan gumgumee yaanni sammuu joorse dhugaa dhabame moo nutuu dhugaa dhoksee jechuudhaan gumgumee yaanni sammuu joorse mee maaloo naaf himaa deebisnaaf deebisaa akkamiin callisee gadis na teechisaa dhaloonni joonjo'ee karaa dhugaa dhiisa yaa waaq nu deebisi lapheesii hubatu mee ati nuuf kenni daandii sobaa dhiisee dhugaaf kan dhaabbatu ajaja kee eegee si duukaa kan bu'u dhugaadhaan jiraatee siif kan wareegamu
ameen kakasee kan na jalqabsiisee kan na xumursisee maqaan abbaa keenyaa bara hamma baraatti kan galateeffameef olol kan jedhe teessoo isaa Maariyaam irratti nuuf haa ta'u.